Torban dabarsine kana dhaloottan Itoophiyaa fi Eertiraa magaalota biyyoottan alaa 27 keessatti argamanu hiriira bahuudhaan mootummoota alaa warreen dhimma Itoophiyaa keessatti harka galfataniiru jedhaniin akka dhimma Itoophiyaa keessa hin galle gaafataniiru. Miidiyaalee dhimma Itoophiyaa irratti oduu dhugaa hin taane facaasu jedhanis balaaleffataniiru. Hiriira magaala Waashingten DC fi London keessatti taasifame irratti gabaasa Habtaamuu Suyyum qopheesse Jaallanneen akka ittaanutti qindeessiteetti. Gara Waayit Haawusitti hiriiruu ka jalqaban dhalattoota Itoophiyaa fi Eertiraa akkasumas lammiiwwan Ameerikaa kanneen kumaan lakkaa'aman ta'uun tilmaamamee jira. Waltaasiftoota hiriira kanaa irraa akka hubatametti, kaayyoon hiriira kanaa Yuunaayitid Isteets Itoophiyaa irratti dhiibbaa goote kan ittiin jedhanii fi gocha dhiibbaa ta'uu hin qabnee fi gidduu seensa jechuudhaan, akkasumas ejjennaa gam tokkoof looguu ittiin jedhan akka jijjiirtuuf gaafannaa jedhaniiru. Keessumaa Yuunaayitid Isteets wal waraansa Itiyoophiyaa gama kaabaa ega jalqabame as kan mootummaa Itiyoophiyaa waliin wal falmaa jiru humnootii Tigraayiif caalchiftii jechuudhaan waltaasistoota hiriira kanaa keessaa tokko ka ta'an obbo Mokonnin Geetaachoo VOAf ibsanii jiru. በጣም በጣም ተቀባይነቱን እያጣ ነው ያለው የአሜሪካ መንግስት። እውነት ለመናገር አሜሪካ አሁን በምትከተለው መንገድ ነው በዚህ በተሳሳተ ፖሊሲ Dhugaa dubbachuuf, mootummaan Ameerikaa baay'ee fudhatama dhabaa jira. Ameerikaan karaa amma hordoftuu fi imaammata dogoggoraa qabduun rakkoo guddaa keessa seenti. Keessumaa kutaan Gaanfa Afrikaa akkaan barbaachisaa fi bu'aa Ameerikaafis barbaachiftuu turte. Sana kabajsiisuuf mootummaan uummanni file kan Itiyoophiyaa wajjin hojjechuu ituu qabdu shiftaa deeggaraa jirti. Gochi ishee kun lammiiwwan isheefiyyuu gaarii miti jedhaniiru. Himanni kana fakkaatu yeroo dhiyaatu kun ka duraa miti. Duraan Tokkummaa Mootummootaatti bakka buutuu Yuunaayitid Isteets Ambaasaadar Lindaa Toomaas Giriinfiild walga'ii gola nageegumsaa irratti deebii kennanii turan. Nagaaf waamicha naa dhiyeessinu Yuunaayitid Isteets gam tokkoof loogdi jechuudhaan qeeqa dhiyaatan tokko tokkoof deebii kennuun barbaada. Waan ifatti beekamuu qabu tokko jedhan, tarkaanfii humnaa gama hundaan fudhatamu ni balaaleffanna. Raayyaa ittisaa kan Itiyoophiyaa fi Eertiraa tarkaanfii humna waraanaa fudhatu ni balaaleffanna. Tarkaanfii humnootiin TPLF fudhatan kan humnaas ni balaaleffanna. TPLF Tigraayin ala duula waraanaa babal'ifachuu ni balaaleffanna. TPLF bulchiisa naannoo Amaaraa fi Afaar keessaa gadhiisee ba'uu qaba. TPLF fi WBOn sochii gara Finfinneetti taasisan hatattamaan akka dhaabaniif waamicha dhiyeessinaa jedhan Giriinfiild. Ambaasaadar Giriinfiild kana dubbatan iyyuu, hirmaattonni hiriira kaleessaa ejjennaa Ameerikaa irraa gammachuun qaban. Isaan kana keessaa obbo Teediroos Kaaptimar akka jedhanitti, Yuunaayitid Isteets ejjennaa ishee sakattaatee ilaaluu qabdi jedhu. ኢትዮጵያውያኖች በተለይ እዚህ ዋይት ሀውስ መጥተን ለአሜሪካን መንግስት ኢትዮጵያውያን በፍጹም የእነሱን ሂደት የማንቀበል መሆናችን እና ሀገራችን ውስጥ ካለው መንግስት ጎን ቆመን ለነጻነታችን ለኢትዮጵያ ሕዝብ መብት Lammiiwwan Itoophiyaa Waayit Haawus dhufnee deemsa mootummaa Ameerikaa kan hin fudhanne ta'uu keenyaa fi mootummaa biyya keenyaa cina dhaabbannee bilisummaa keenyaa fi mirga lammiiwwan Itoophiyaaf ka qabsaanuu fi murannoo qabaachuu keenya agarsiisuuf dhufnee jedhaniiru. Hiriirtota keessaa tokko ka taate shamarree Haannaa Amaanu'eel rakkoo jiruuf furmaanni harka lammiiwwan Itoophiyaa jira jetti. ስለዚህ መደረግ ያለበት እነሱ ኦልሬዲ በቃ አሁን በህዝቡ ፈልጎ የመረጠው ኃላፊ እንዳለ Kanaaf kan ta'uu qabu, namni uummanni file waan jiruuf aangawoonni murtii kennuu qabu. Hundi keenya gamaas gamanaas lammiiwwan Itoophiyaati. Jaalalli ni mo'a. Mootummaa wajjin taanee yoo hojjanne diina biraa alaa hin waamnu. Jaalalaaf tokkummaan hundi keenya hojjechuu qabnaa jetteetti. Hiriironni kaayyoof waamicha wal fakkaataa qaban Yuunaayitid Isteets magaalotii 20 caalaa keessatti gaggeeffameera. Wal waraansi waggaa tokko caalaa lakkoofsise dhaabatee gamni hundi mariif akka gattaa'an gaafataa akka turte Ameerikaan, walitti bu'iinsa kanaaf gama duula waraanaan furmaanni akka hin argamne ibsa baasaa turteen yaadachiiftee jirti. Torban darbe gara Afrikaatti imaluun hoogganoota adda addaa waliin ka dubbatan ministiriin dantaa alaa Yuunaayitid Isteets Aantanii Bilinkan, rakkoon Itoophiyaa keessaa kutaa sanaaf daafoo qabaataa jechuun akeekkachiisan. Gamni wal waraanaa jiran haal duree tokko malee dhukaasa akka dhaaban gochuuf dhiibbaa gochaa akka jiran ta'uun ibsameera jechuudhaan Habtaamu Siyyuu gabaasee jira. Helen Masfin jedhamti. Shamarree waggaa 26ti. Naannoo Tigraay magaalaa Addigiraatitti akka dhalatte dubbatti. Yeroo ammaa naannoo bulchiinsa Amaaraa magaalaa Gondor keessa jiraatti. Walwaraansa kaaba Itoophiyaa keessa jiruun walqabatee abbaa warraa ishee kan ijoollee lakkuu lama waliin horan dhabuu ishee sagalee Ameerikaatti himteetti. Naakoor Malkaatu bakka isheen jirtutti bilbilaan haasofsiisee gabaasa ittaanu qopheesse caqasaame. Shamarree waggaa 26 ta'uu kan dubbattu Heelan Masfin yeroo ammaa naannoo Amaaraa magaalaa Gondar keessa ijoollee ishee lakkuu lama waliin akka jiraataa jirtu dubbatti. Sababaa itti naannoo Tigraay irraa gara Gondar dhaqxeef yeroo ibsitus. ትግራይ ክልል ላይ የነበርኩበት ጊዜ ትምህርት ተማሪ ነበርኩ። ከዛ በኋላ ደግሞ ባላገር Dur yeroon Tigraayin ture barattuun ture. Sanaan booda miseensa raayyaa ittisa biyyaa hojiidhaaf gara Tigraay dhufettin heerumee gara Oromiyaa dhaqe. Dubbii keenya irratti abbaan warraa koo dhalataa Gondar waan ta'eef isa faana yeroo inni dirqamaaf gara Oromiyaatti ergamu anis duukan deeme. Yeroo abbaan warraa koo dirqamaaf bakka biraatti ergamu immoo qofaa koo taa'urra jedheetan gara maatii isaa magaalaa Gondar jiran dhaqeen hanga inni hojii isaa xumuree dhufutti isa eegaan ture. Amma yeroo inni akka dirree waraanaa irratti lola irratti du'e natti himamu ijoollee koo waliin maatii isaa bira jiraachuun itti fufe. Jechuun kan ibsite Heelan akkaataa itti abbaa warraa ishee waliin wal bartee fi akkamitti akka bultoo ijaarratan dubbatti. ትግራይ አዲግራት ከተማ ነው የተዋወቅነው። Abbaa warraa koo waliin magaalaa Addigiraat keessatti wal barre. Ergasii wal fuunee turtii waggaa 5 keessatti ijoollee lakkuu lama horanne. Abbaa warraa koo hedduun jaalladha. Haadhoo koo walittiin isa jaalladhan ture. Maqaan abbaa warraa kootii Mulgeetaa Geetaachoo jedhama. Umuriin ijoollee koo 4dha. Lamaanuu lakkuu yoo ta'an dhiiraaf durba Maakbeel Mulgeetaa fi Hiyaaw Mulgeetaa jedhamu. Yeroo ammaallee na waliin mana adaadaa Mulgeetaa Gondar jiru keessa jiraanna. Jetteetti Heelan. Yeroo dhumaaf waa'ee abbaa warraa ishee dirree waraanaa dhaquun achitti lola irratti lubbuun isaa darbee akkamitti akka dhageesse yeroo dubbattu akkas jette Heelan. አባትና እናት የለውም። ያሳደገችው አክስት ናት እና ወንድምና እህትም የለውም። Abbaaf haadha hin qabu. Obboleettis ta'e obboleessa hin qabu. Kan isa guddiste adaadaa isaati. Baay'ee na gaddisiisa. Caamsaa 29 bara 2013 bara darbe jechuudha. Naaf bilbilee amma gara Tigraay deemuufan jira. Homaa hin yaadda'in neetworkiin hin jiru. Bilbilli koollee dhagaa fixachuu danda'a. Hin dhiphatin nan dhufaa walagarraa annagaa kooti hin yaadda'in naan jedhe. Achii booda sagalee isaallee dhaga'ee hin beeku. Akka lola irratti du'e hiriyoottan isaatu natti hime. Jette waan yeroo ammaa Itoophiyaan dhabdeettii jettuu fi waan ta'uu mala jettullee Heelan ibsitee jirti. ኢትዮጵያ ብዙ ነገር ነው ያጣችው። አንዴ ህዝቧ ያጣችው Itoophiyaan waan baay'ee dhabde. Uummata ishees ijoollee ishees dhabde. Humna diina biyya biraarraa dhufe ofirraa qolachuu danda'u dhabde. Ijoollee ishee dhabde. Reenfi isaanii kan bakkeetti awwaalcha malee hafe meeqatu jira? Itoophiyaan biyya qabeenya qabduu fi kan biraafuu ooluu dandeessu Itoophiyaan ijoollee ishee dhabde. Jechuun kan ibsite. Heelan yeroo kanatti waan biyyattiif barbaachisu nagaa qofaadha jechuunis dhaamsa ishee dabarsiteetti. ሰላም ብቻ ነው። ቀጥሎ ደግሞ ሰው ለሰው አሁን ከትግራይ ያልተወለደ ልጅ የለም፣ ከአማራ ያልተወለደ ወይ ከኦሮሞ ያልተወለደ ብሔር ከብሔር ያልተወለደ ልጅ የለም አይደለም። Waan amma Itoophiyaadhaaf barbaachisu nagaa qofaadha. Namni namaaf amma kan Tigraay irraa, Amaaraa irraa, Oromoo irraa hin dhalanne hin jiru. Naannoo Tigraay keessa dhalattoota Gaambeellaa, Walaayittaa, Amaara hedduutu jiru. Naannoo Amaaraa keessa dhalattoota Tigraay hedduu jira. Anaan dabalatee. Gondar, Finfinnee, Hawaasaa keessa dhalattoota Tigraay hedduutu jiru. Yoo nuti wal eegnee hamaarraa wal baraarre malee eenyutu nu eega? Yoo nuti wal taanee biyya keenya eegganne malee eenyutu nu eeguu danda'a? Ani waanan jedhee dubbadhu hin qabu. Inni guddaan nagaadha. Hundumtuu nagaa buusuuf hojjechuu qaba. Itoophiyaan biyya amantii waan taateef waaqumti ishii ishee haa eeguun jedha malee kan biraa maal jechuun danda'a? Jette wal waraansi humnoota mootummaa Itoophiyaa fi humnoota adda bilisummaa uummata Tigraay abut humna ittisaa Tigraay ofiin jedhan jidduutti erga eegalame waggaa tokkoon lakkoofsise lubbuu heddummootaa galaafatee miiliyoonotaan kan lakkaa'aman qe'ee isaanii irraa buqqisee jira. Akkuma Heelan qaamni hunduu nagaa haa tumsu jechuun ergaa dabarsite hawaasni idil addunyaaf dhaabbileef geggeessitootni biyyoota addunyaa hedduu Akka nagaan Itoophiyaa keessatti bu'uuf qaamoleen hunduu akka tumsanii fi mari'atan gaafachaa jiru. Rakkoo siyaasaa yeroo ammaa Itoophiyaa mudate karaa nagaatiin furuudhaaf yeroo carraaqqiin hawaasa addunyaa itti fufee jiru kanatti lolli giddugala biyyattiitti dhiyaataa deemuun isaa gabaasamaa jira. Muummichi ministeeraa biyyattii Dr. Abiyyi Ahmedis qaamaan waraana gidduutti argamanii hoogganuudhaaf murteessuun isaanii himameera. Dhimma kanarratti duraan yuunivarsiitii Amboo keessatti barsiisaa seeraa kan turan yeroo ammaa biyya Yuunaayitid Isteetsi kutaa Minisootaa keessa kan jiraatan hayyuun seeraa obbo Bahaar Umari haala amma Itoophiyaan keessa jirtu irratti akka yaada isaanii nuuf kennan namoo daandii dubbisee jira. Itti aanee dhiyaata. Obbo Bahaar, haalli Itoophiyaan amma keessa jirtu haala ulfaataadha. Kan dhimma araara Itoophiyaa keessaatiif naannoo sanatti deddeebi'aa turan gaanfa Afrikaatti jilla addaa Yuunaayitid Isteets Jeffrey Feltman dheengadda ibsa kennaniin muummicha ministeeraa Itoophiyaa fi hoogganoota adda bilisummaa uummata Tigraay wajjin dubbachuu isaanii eeranii ammallee nageenyaaf carraan jira jedhanii turan, garuu haalli lafa jiru immoo dhimma kana guuguu danda'a jedhanii turan. Kanumaan walqabsiisee gama biraatiin muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed gara adda waraanaatti bobba'anii waraanicha hoogganuudhaaf akka deeman, yeroo ammaas adda waraanaa akka jirantu dhaga'amaa jira. Kun deemsa araaraa jedhame sana irratti dhiibbaa gamii qabaata? Lolli kun akkuma beekamu lola waliiniiti. So lolli waliinii kan dhumachuu irra ture. Marii nageenyaatiin akkuma dhimma Afrikaa jilli addaa Jeff Feltman jedhanitti lolli kun karaa araaraa, karaa dippiloomaasiitiin raawwatamuu irra ture. Garuu immoo humnoonni lachuu fedhii haga tokko wajjin haasa'u yookiin walitti haasa'u qabaatanis lafarratti immoo wal lolaa jiranii, lola gaggeessaa jiranii. Kan akka godhaa jiraniif injifannoo lolarratti argatan, lafarratti argatan san marii gama dippiloomaasiitii irratti dhiibbaa godhuudhaaf, achirraa bu'aa buufachuudhaaf natti fakkaata. Kana jidduutti immoo akkuma itti gaafatamaan Jeffrey Feltman jedhe san lubbuu namaatu badaa jira, lubbuu namoota nageenyaatu badaa jira, qabeenyatu badaa jira. Kanarra silaa lolli kun durumarraa'us jalqabee ammaas gama araaraatiin xumuramee namoonni lola keessatti miidhaman gargaarsa argatanii, rakkoon jiru rakkoo siyaasaati, siyaasaa san mariidhaan odoo xumurame gaariidha. Mee gara dhimma muummicha ministeeraatti si geessa, obbo Bahar. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa Abiy Ahmed amma gara adda waraanaa deemuu isaaniitu dubbatama. Kun akka seera addunyaattis ta'e akka heera Itoophiyaatti ammam fudhatamaadha? Muummichi ministeeraa yookaan hoogganaan biyyaa tokko waajjira isaanii dhiisanii qaamaan adda waraanaa deemanii geggeessuu danda'u moo hin danda'an? Gaafii gaarii. Kana mee dabaasnee ilaallu. Tokko akka heera biyyaa Itoophiyaatti ilaallu, lammaffaa akka seera addunyaatti ilaallu. Heera mootummaa Itoophiyaa yoo ilaalle taate, muummichi ministeeraa itti gaafatamaa hoogganaa olaanaadha. Bakka inni hin jirretti bakka bu'ee hajaa kan gaggeessuu danda'u itti aanaa muummee ministeeraati. Kana jechuun akka keewwata 75 irratti kaa'ame bakka muummichi ministeeraa hin jirretti jechuun kuni fakkeenyaaf muummichi ministeeraa daawwannaa idileetiif yoo gara biyya alaa deemu taate, yoo tarii kan dhukkubsatu taate, yeroodhaaf itti aanaan muummee ministeeraa isa bakka bu'ee hojjechuu danda'a jechuudha. Mee dhiyoo kana biyya Ameerikaa keessatti waan ta'een akka fakkiitti wal bira qabnee yoo ilaalle, dhiyoo kana pirezidantiin Ameerikaa Joo Baayiden yaalii wallaansaatiif yeroo gabaabaaf hospitaala galee ture. Gidduu sanitti gara daqiiqaa 85tiif itti aantuusaa adde Kamilaa Haris akka biyya bulchuu itti gaafatamummaa kennee jira jechuudha. Kanaaf bakka bu'ee hojjeta jechuun kun akkasitti yeroo emergency, yeroo gabaabaadhaaf. Ammoo osoo muummichi ministeeraa biyya keessa jiru itti aanaansaa biyya bulcha jechuun I think asirratti qaawa heeraa qaba, heerawaa miti. Dhimmi kun akka adeemsa heeraatiin mana mareetiin mirkanaa'u irra ture. Haa ta'uti ammoo yoo gama seera addunyaatti deebinee muummichi ministeeraa hoogganaan biyyaa tokko lola irratti hirmaachuun adeemsa waraanaa keessatti akkamitti ilaalama kan jennu taate, yeroo dheeraadhaaf seera addunyaa, international humanitarian law keessatti hayyootaa fi ogeessota kan wal falmisiisaa ture, gaggeessonni biyyaa target lolaa ta'uu danda'u. Kana yoon jalqaba irraa si eegale, warri lola keessatti hirmaatan loltuun miseensota raayyaa biyyaati jechuudha. Miseensonni raayyaa biyyaa lola irratti hirmaachuu danda'u. Lola irratti hirmaatanii lola sanatti miidhamuu, ajjeesuu, ajjeefamutu jira. Yoo lola irratti booji'amanis yakkamtoota waraanaa yookaan POWs, prisoner of war ta'anii eeggamsi godhamaaf jechuudha. Warri ammoo miseensota loltuu waraanaa hin ta'in kamuu nama nagaya yookaan civilian jedhaman. Civilian Siviiliyaaniin tokko lola keessatti hirmaachuu hin qabu. Yoo lola keessatti hirmaates yakka qaamni lola keessa jiran siviiliyaanota yookiin namoota nagayaa irra miidhaa ga'uu hin danda'u. Yeroo baay'ee amma akkuma isin jedhe falmiin jiru fakkeenyaaf nama akka muummicha ministeeraa pirezidantii kana ministeera ittisaa kana akka siviiliyaanitti ilaallamu akka kombaataantiitti nama nagayaati immoo nama qaama loltuuti kan jedhamu kun yeroo baay'ee falmisiisaa ture. Wanni falmisiisaa ta'eef akkuma heera Itoophiyaa irra jiruu fi Ameerikaas yoo fudhanna taate geggeessaa waliigalaa muummicha ministeeraa pirezidantiin commander in chief ajaja humna waraanaa waliigalaati jechuudha. Humna waraanaa ajajuu danda'an jechuudha. Kanaaf namni humna waraanaa ajaju tokko akka loltuutti ilaalamee kombaatantiis ilaalamuu danda'ama. Warri jiru jiru warri immoo namoonni kun aangoo sanaa qabaatan malee irra caalatti hojiin idileen isaanii hojii biyya bulchuu hojii geggeessummaa waan ta'eef hirmaannaan loltummaa isaanii xiqqaa waan ta'eef akka kombaatantiitti ilaalamuu hin qabamu miidhaan isaan irra ga'u immoo ajjecha yookaan assaasinashinii takka jedhu ture. Amma muummichi ministeeraa kana dhiisee suduudhaan lolatti hirmaachuun isaa yoo miidhaan kan irra ga'u taate akkuma loltuu kamirra miidhaa geetu ilaalama malee akka assaasinashiniitti ilaalamuu dhabuu mala akka gama seera addunyaatiin bakki inni itti deemu inni mataan isaa taargeetii ta'uu danda'a jechuudha. Gama nageenyaatiin hoo yeroo carraaqqiin gama nageenyaa keessumaa biyyoota gama dhiyaatiin kan akka Yuunaayitid Isteetsiif tokkummaa mootummootaatiin carraaqamaa jiru kanatti muummichi ministeeraa bakka sanaa dhabamuun haasaa nageenyaatiif qaawwaa uumuu qaba. Qaawwa guddaa uuma muummichi ministeeraa suduudhaan lola kanatti hirmaachuun hojii dippiloomaasii akka malee gufachiisaa itti gaafatamummaa dabarsuuf yoo kan yaalu taate illee bakka bu'uunsi san guutumatti formaal ta'e idilaawee gama mana mareetiin muummichi ministeeraa haaraa filatamutu irra ture jechuudha. Hanga ammaatti dippiloomaatonni alaa keessattuu Jeffrey Feltman akka jedhetti muummichi ministeeraa marii araaraatiif qophaa'aa ta'uusaa dhimma kana gama araaraatiin akka xumuruu barbaadu haa ta'u malee haal-dureen mootummaan lafaa kaa'anii jira. Muummichi ministeeraa hanga dhumaatti marii dippiloomaatota waliin godhu kana keessatti araaraaf qophii ta'uusaa malee ofii lolatti san hirmaachuusaa wanni ibsa hin jiru. Kanaaf I think lola kana xumuruu irratti dhiibbaa mataasaa guddaa qaba. Gaaffii xumuraa tokkoon sin gaafadha obbo Bahar. Karaa nagaatiin rakkoo kana furuudhaaf carraaqqiin Yuunaayitid Isteetsi ta'e biyyoonni addunyaa kaan itti jiran akkuma jirutti ta'e gama biraatiin garuu mootummaan Itoophiyaaf uummanni isa deeggaru biyyoonni gama lixaa dhimma keessoo Itoophiyaa keessa harka galfatanii gama adda bilisummaa uummata Tigraayiif looganii dhiibbaa gochaa jiru jechuudhaan balaaleffatanii jiru. Hirmaannaa biyyoota alaa kana ija seera addunyaatiin akkamitti ilaalta? Shakkiin akkasii numa jira. Gama mootummaatiinis gama deeggartoota isaatiinis ni jira. Garuu gurmuun biyyoota yookaan addatti biyyoonni maqaan dhawaman kun qabatamatti dhimma Itoophiyaa keessa galanii yookaan garee tokkoof looguudhaan garee tokko irratti dhiibbaan godhan ittiin ragaa qabatamaa waan dhiyeeffatan natti hin fakkaatu. Biyyoonni dhiyaa kun wanni jechaa turanii marii keessan gama araaraatiin fixadhaa, lola dhaabaa, uggurri gargaarsa namoomaati irra godhamu kun haa ka'u, marii keessan fixadhaa, araara biyyoolessaa geggeessaa, namoota hidhaa jiranillee hidhaa baasaadhaati. Rakkoo siyaasaa kana mariidhaan furaa akka jedhan ture. Dhimma Itoophiyaa keessaa lixaniitii geggeessan jechuudhaaf nama dhiba. Yoo akka ta'u taate immoo inni dogongoraa jechuudha. Biyyoonni walabummaa biyyootaa birmadummaa biyyootaa kabajanii socho'uu qabanii akkaataa chaarchara mootummoota ol ta'anii sanitti. Kana jechuun garuu biyya tokko keessa yoo rakkoon jiraate biyyoonni biraa callisanii ta'anii ilaalan jechuu miti. Yoo miidhaan namoomaa gaggeeffame ta'anii ilaalan jechuu miti. Hayyuu seeraa obbo Bahaar Umar ibsa kana naa kennuu keessaniif guddaan sin galatoomsadha. Nama daandii galatoomee reediyoon sagalee Ameerikaatiis galatooma.